nama ama 15ffaa dhukkubsatee ama 15 ciisee ama 16ffaa keessa jiru. Hedduu miidhame obboleessa keenya kun. Abbaa qabeenyaa ture. Maatiin kun maatii qabaata turan. Laakiin ammoo miidhamni isaa dhukkubsanni dufkaqni hogguunii fi nama qabee mana hakimaan nama deddeebisee hanqeessarraan nama giyaanuu beeytanii jechuudha. Amma 15 dhukkubsatee wanni inni manaa qabu gadduu guugamee obboleeyyan warri duraan kannu harki duraan kannu arra kadhaa mudate. Warri duraan kannu kan gartee namni fuula isaanii dhaabbatu arra fuula namaa dhaabbachuudhaan mudatee jechuudha. Kanaaf tacaawanu waan biraan jiwanii gabaabseetuma namni rabbitti amane namni gartee lammiidhaaf jirraa jettee addunyaa tana gubbaa jirtu namni dhiigni lammummaadhaa si hadoochu namni islaamummaan si hadoochetu obboleessa kana cinaa kana dhaabbattu dhaamsa isin dhaammachuu barbaada. Namni kuni aanaa kombolchaati anilleen aanaa kombolchaati namni kun obboleessa kiyya arra isa gargaaruun ana gargaaru. Namni ustaariyaa jaalatu namni ijoollee qaqqacalee nuti Harargee irraa qabnu tana jaalatu akkana obboleessa kana nu deeggaruun jaa. Itti dabalee dhaamsi kiyya cimaan warroota biyya ambaa keessa jiru Minnesota, Colorado, Canada, isteeta garagaraa biyyoota Ameerikaa kana isteeta garagaraa hattaa fi jaziiratil Arab biyyoota Arabaatillee maan taane warreen addunyaa tana gubbaa jirtan akka obboleessa kana naa deeggartan. Namni arra nama gargaare boru rabbi subhaanahu wa ta'ala isa gargaara. Masala warraan maqaa dhawutu jira. Namni obboleessi kun obboleessa ta'uuf guddaa ustaaza biyyattiin qabdu ustaaz Ali Sufiyaan hafidhahumullah ustaaz Sheekh Abdul Hafiz Sheekh Hassan ustaaz Ibsaa Dhugaa yookaan Ibsaa gartee Sheekh Yusuf joolloota kombolchaa warra kombolchii addunyaadhaaf dhiyeessee jira. Ustaazota gurguddaa nuti biyyoota Ameerikaatirraa qabnu obboleessa kana akkanaa gargaartaniin dhaamsa mana marii dhimma islaamaa aanaa kombolchaa isin iyyachuu barbaada. Rakkoon hawaasaa hogguunii fi dhufte nuti akka islaamaatti gabbaanee iyyuu nurratti dirqama. Hawaasa kiyya ustaazota kiyya warraan an obboleessa isaanii warra Jamaal Mukhtaar obboleessa isaanii akka lafaa kaatanii hogguu lallabni kiyya kun iyyeessi kiyya kun alaanalli dhiiraa alaana dhiiraa boo'ichaa waan ta'aniif obboleeyyan kiyya. Arra alaanala iyyansa keessaan jira. Iyyansa kiyya yeroo dhageessanirraa jalqabdanii akka gartee deeggarsa obbolummaa obboleessa kanaaf naa taasistaniin isin dhaammadha. Hawaasni kiyya addunyaa guutuu jirtan guyyaan qaniidhaa itti qabamee gaafa gartee sooshaal miidiyaa tiktokaatiin illee dhufnee obboleessa kana deeggaruudhaaf foddaa tiktokaa bannu akka waan dandeessaniin lukkuu hanga lubbuutti akka isin nu cinaa dhaabbattan abdiin qaba. Kanaaf muslimni wal gargaaruudhaan beekama.